Hayyee shamaa harka fuunee akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube soofumar appii hundi keessanuu bakkuma jirtaniin nageenyi kan koo isin haa ga'u isiniin jedhaan nagaa koodhaa isin akkam jirtu. Egaa kan dhaggeeffachaa jirtan soofumar appiidha. Warroonni dhaggeeffataniif galatooma. Warroonni yaada na jajjabeessitan illee baay'ee galatoomaadha. Warroonni miseensa YouTube kanaan ta'in garuu miseensa YouTube kanaa ta'uudhaan viidiyoowwan hanga yeroo baay'ee gadhiisu ilaaluudhaan akkana deeggartan abdiin qaba. Irraas ni barattu waa'ee barnoota ciccimuutu jira. Keessattuu pileelistii kan koo jala seentanii barnoota adda addaa waa'ee appiti wal qabatee waa'ee sooftiweeroota adda addaa kan wanta adda addaatu jira pileelistiidhaan kan jala seenuudha. Wantoota adda addaa irraa barachuu ni dandeessu jedhee tan adda addaa. Kanaafuu akka irraa barattanis akkana jajjabeessitan abdii isinirra qaba. Egaa har'a waa tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Wanni qabadhee isiniif dhiyaadhee maalidha? Appii tokkotti fayyadamuudhaan appiiwwan adda addaa baay'ee akkamitti ijaaruu dandeenya. Fakkeenyaaf imoo tokkotti fayyadama yoo ta'e imoo 3 4 imoo masan jechaadha. Kanaan dura imoo tokkotti fayyadamuudhaaf fakkeenyaaf imoo beetaatti fayyadama yoo ta'e imoo laayitii wayim imoon guddichi nu barbaachisa ta'a. Amma immoo imoo gosa tokko imoo san baay'isuudhaan 3 4 gochuudhaan akkamitti itti fayyadamuu danda'ama waan jedhu isin mul'isa. Appii tokko kana fakkeenyaaf waa'ee asin armaan dura hojiiwwan adda addaa online irra hojjetan appilikeeshinoota adda addaa isinitti agarsiisee jira. Keessattuu kilippi kilaapsii irratti baay'ee tokko wajjin haasofnee jirra. Kilippi kilaapsii sanillee baay'isuudhaan akkaawuntii adda addaa banachuudhaan akkamitti hojjechuu dandeenya waan jiruudha jechaadha. Imuma tokko yookaan kilippi kilaapsii tokkotu uummaatti fayyadamuudhaan akkaawuntii garaagaraa banachuudhaan akkamitti fayyadamuu kan dandeenyu isinitti mul'isa jechaadha. Egaa hojii kana hojjechuudhaaf kan nu barbaachisu appii kolonar kan jedhutu nu barbaachisa. Appiin koloniin kun egaa appoota baay'isuudhaan illee nu gargaara jechaadha. Appii tokko baay'isuudhaan fakkeenyaaf anarraa imoo tokko qaba jechaadha. Asirraa imoo tokko qofa qaba. Imoo tokko kana akkamitti baay'isuu akka danda'u isinitti hima. Asirraa akkaawuntii tokko qaba. Imoo kanarraa imoo argaa jirtan kanarraa akkaawuntii tokko qaba. Imoo kanarraa imoo makana imoo laayitii kana argaa jirtan jedhee yaada. Laayitii makana lama akkamitti godhuu akka danda'u. Imoon kunillee akkana jala imoo laayitiidha. Imoon kanallee akka wal jalaan dhoofne maqaa kootiin illee godhachuu akkamitti akka danda'u appiin kun na fayyada. Appii kana eessaa arganna warroota jettaniif YouTube kan koo jala ni seentu. Egaa yeroo baay'ee Play Store irratti argamu appiiwwan adda kanaa kunniin garuu appiin kun Play Store jalatti yeroo baay'ee argamu. Kanaafiyyuu video kana bakka gadhiise irratti description box kan koo jala ni seentu yookaan immoo soofumar app jettanii Telegram kan koo search gochuudhaan jala argachuu dandeessan jechuudha. Appii kolonii kana jechaadha. Egaa description boxing kun eessa warroota jettanii yeroo baay'ee na gaafattantu jira. Fakkeenyaaf video haala kanaan gadhiisa video kana jala argattu description box video kana jala argattu garuu videoon isa kana miti kan amma hojjetee amma isin gadhiisaa jiru kana jechaadha. Isin gadhiisaa video kana jala seentan eessa arganna jettanii fakkeenyaaf video sana irratti okay jettanii booda mallattoo asii kana ni tuqxu xiyya asii kana ni tuqxu xiyya asii kana erga tuqxanii booda haala kanaan isinii dhufa jechaadha. Haala kanaan erga isinii dhufee appii as tuquun buufadha ilaal appii kolonar jedha jechaadha. Isa kana as seentanii buufachuu dandeessanii akkanumallee Telegram kan koo irraallee salphamatti argachuu ni dandeessan jechaadha. Egaa garuma barnootaatti osoo hin cehin dura ammas warroonni YouTube soofumar appiidhaaf haarawaa taatan subscribe like share gochuun hin dagatinaadha. Na jajjabeessa walaa jabeessu. Egaa appii kana ni banna. Appii kana yeroo bantan jalqaba irratti akkanatti isin dhufu ani kanaan dura waan itti fayyadamee fi appii kana yeroo bantan jechaadha. Permission isin gaafata permission isin guutuudhaan seentanii erga seentanii as dhuftanii booda maybe later fi buy now jedha. Appiin kun kan qarshiidhaan bitamullee ni jira. Doolaaraan kan bitamu jechaadha. Akkanumallee isa kana maybe layer isa jedhu kana irra godhuudhaan qarshiidhaan bituu waan hin barbaanneef jechaadhaani. Fakkeenyaaf anarra appii tokkoon qaba imoo laayitii tokkoon qaba. Imoo laayitii kana lama godhuu akkamitti danda'a waan jedhuuf wajjin ilaalla jechaadha. Egaa yeroo kana seentan appiiwwan appilikeeshinoota hunda qafuu keenyarraa yookaan storage keenya akkanuma faayilii keenyarraa qabnu hunda iyyuu asirra nuu kaaya. Egaa asirra erga nuu kaayee booda appii tokkodha. Fakkeenyaaf ani imoo tokkoon qaba. Imoo kana lama akkamitti gochuu danda'a waan jedhu jalqaba imoo kana irratti okeedha. Haala kanaan na dhufa erga haala kanaan na dhufee booda asirratti mallattoon kolonii kun ni jirti isheen nu tuqa. Garuu isa dursa maqaa yoo jijjiiruu barbaadan neem bakka jedhu kanatti jira. Imoo laayitiidhaan neemiin isaa amma fakkeenyaaf haa jijjiiruu danda'a jechaadha. Ni balleessitanii fakkeenyaaf soofumar app jedheen haa sirreessu soofumar app jedhee maqaa isaa sirreessu inni duratti imoo laayitiidha. Inni kan erga akka jettanii barreessitanii booda okay jettan asirratti. Okay ni jettu. Egaa asirratti kalarii isaas jijjiiruu dandeessan jechaadha. Kalarii isaallee akka feetan gochanii change icon color ka jedhu illee jira. Keessa icon isaallee jijjiiruu dandeessan kalarii feetaniin garuu fakkeenyaaf
fakkeenyaaf asirratti haala kanaan jijjiiruu dandeessa. Fakkeenyaaf amma jijjiireen jira. Kalarii haala kanaan jijjiirtanii asirra okay jechuun dandeessan. Fakkeenyaaf jalqabaatiin waan feetan jijjiiruu dandeessan wantoota baay'eetu jira. Isin ilaaluu dandeessanii kan duraatiin akka waliin yaalaan fakkaanneef jechaadha. Asirratti mallattoo ayikanii koolanii kana ni tuqxu. Erga akkana jettanii okay ishee jedhu kana nu dhufa okay jettanii yeroo kana galmeessuun jalqaba jechaadha. Tokko haga 100 erga lakka'ee booda install na godhaa jedha. Bifa haaraatiin install gootanii akkaawuntii itti banattanii jechaadha. Immoo malaayitii kana 2 goona 3 4 illee gochuun dandeessanii 5 6 akka barbaadanitti jechaadha. Godhuun dandeessanii fakkeenyaaf amma lakkaa jira argaa jirtanii haga 100 erga lakka'ee booda install goonee walitti isinitti agarsiisa. Akkamitti immoo 2 ta'uu akka danda'u. Erga lakka'ee fixee jiraan egaa akkuma argitan kana lakka'ee fixee jira. Install godhinaan jechaa jira. Install app isa jedhu kanarratti install ni jedha. Egaa asirratti install ni godha. Install godhaa jira akkuma argitan kana. Egaa install godheen jira. Egaa akkuma argitan kana dangoonee haa baanu isin mul'isuudhaaf jechaadha. Imoon kun akkamitti application kana keessaa ni bahuu ni dandeenya. Successful install software app jedha. Imoon maqaan imoon laayitii kana gara software appiitti maqaa isaa geeddaree jira. Amma isin mul'isa as keessa seenuudhaan imoo tokko qaba duratti argitanii jirtanii. Imoon jalqaba hin qabu imoo laayitii asii argaa jirtan kana. Amma immoo imoo isa lammaffaadha. Software app jedheen kan maqaa isaatiin bane ni jira jechaadha. Fakkeenyaaf asii argitanii gubbaa irratti laayitiidha. Isheen kun hin baddu maaliifi kun tokko bifa isaa garuu jijjiirreera. Software app jennee maqaalee itti bannee imoo biraati. Amma imoo kana irratti akkamitti akkaawuntii banachuu dandeenya. Telegram illee, TikTok, WhatsApp waan barbaadan irratti wantoota kan hojjechuu ni dandeessan. Egaa akkuma argaa jirtan kana kan dura akkaawuntii biraa qaba. Amma akkaawuntii haarawaa akka manan dhufna ajaajii jira jechaadha. Ni guuttanii akkuma jalqaba isa beektan akkaawuntii lammaffaa jechaadha. Wayin foon nambarii isa biraatti guuttanii amma foon nambarii isa jalqabaa osoo hin ta'in kan lammaffaa kan biraa itti guutuudhaan akkaawuntii banachuu ni dandeessan jechaadha. Fakkeenyaaf nama guutaa jira. Raati jettanii akkuma jalqaba bantan jechaadha. Amma akka isin ergu jechaadha. Koodii biraa, koodii haarawaa. Garuu appilikeeshinii tokkochuma 2 3 4 gootanii akkaawuntiiwwan immoo 3 4 illee qabaachuu dandeessan. Akkaawuntii sooshaal miidiyaa keessattuu waan akka immoo WhatsApp, Telegram, TikTok waan kana fakkaatan baay'isuu keessattuu wantoonni online irratti appiidhaan hojii hojjetan akkaawuntii adda addaatiin banuudhaan jechaadha. Akkamitti akkaawuntii garaagaraatiin aappii tokko baay'isuudhaan gosa adda addaa gootanii akkaawuntii baay'eedhaan aappii tokkoon waan adda addaa hojjechuu dandeessan jechaadha. Haala kanaan haga amma argaa jirtan kanaan. Egaa halluu jettanii akkuma argaa jirtan kana amma bannee jira jechaadha. Akkaawuntii itti biraatiin imoo bannee jira jechaadha. Imoo kanneen lamaanittuu haala kanaan fayyadamuu danda'a jechaadha. Imoo tokko, imoo 2 3 4 akkasillee amma fakkeenyaaf anatti fayyadamaa ture ammas kanas fayyadamaa jira jechaadha. Haala kanaan imoo tokkoof 2 3 4 gochuu ni dandeessan jechaadha. Akkanumallee aappii kanaan dura isin barsiisee kan qarshii irraa argattan akkana baay'isuudhaan akkaawuntii baay'eedhaan kilaabsiisan jechaadha. Akkaawuntii baay'eedhaan hojjettanii qarshiis argachuu dandeessanii. Akkanumallee Telegram illee kan aappiiwwan adda addaa baay'isuu ni dandeessan jechaadha. Haala kanaan baay'iftanii itti fayyadamuu dandeessanii. Egaa kanarraa qabadhee isiniif dhufe kana fakkaata. Kanarraa isiniif qabadhee irraa yoo viidiyoo kana jaallattan like akkanumallee subscribe gochuun dagatinaa. Yeroo biraa viidiyoo biraa walitti deebina. Horaa bulaa.